Akkam jirtan fayyaa keessanii har'aan tana gaafii takkaan deebisaa. Gaafiin maal jettii? Qoricha antaasiidii fi azitiroomaayisiin waliin ni fudhatama jetti. Gaafii tana gizee hiinu qoricha antaasiid jedhamuu fi azitiroomaayisiin yeroo takkatti waliin ni fudhatama jetti. Deebiin isaa maali? Waliin hin fudhatama. Antaasiid akka azitiroomaayisiin absorbe hin taane godha. Yoo waliin fudhatame azitiroomaayisiin bu'aa takka illee hin qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Antaasiidii fi azitiroomaayisiin yeroo hoggu takkatti bakka takkatti kan fudhannu tahee antaasiid azitiroomaayisiin absorbe godhamee akka hidda dhiigaa keessa hin seenne godha. Azitiroomaayisiin yoo hidda dhiigaa keessa hin seenne bu'aa takka illee hin fidu jechuudha. Antaasiid immoo bu'aa ni argamsiisa. Kanaafuu waliin hin fudhatamu, bakka takkatti hin fudhatamu jechuudha. Yoo isaan lameen kun bakka takkatti hin fudhatamne furmaanni maali? Gaafii itti aantu jira. Furmaata jechuudha. Furmaanni isaa saniifuu antaasiid yoo jalqaba fudhate sa'aa lama booda azitiroomaayisiin itti aansa. Akkana jechuun maal jechuudha? Antaasiid eega fudhatee yeroo inni fudhatee antaasiid daakamee hidda dhiigaa keessa eega seene booda absorpshinii eega fixe booda karaarraa eega maqe booda azitiroomaayisiin itti aansa jechuudha. Saniifuu yoo guddate hanga sa'a lamaa tureetiti azitiroomaayisiin itti aansaa jechuudha. Malee azitiroomaayisiin guututti dhiisuu hin qabu jechuudha. Filatoma